maal fiddii jedheetuyyuu adagaa kaabayyuu miti. Takka irratti fuudhaa takka mana kiraaraa ijaarratetti galaa takka waan ta'e godhaa takka mucaa manatti caccafaqa. Har'a kun jaalallee ishii isa duratti waamtee manatti affeeruudhaan daanqoo hojjechaa jirti Fayyoon. Gudii jira. Reefu gudiin isaatti baate akkasi malee maal fida? Maal fiddi jedhee miti inni kan dubara meeqatti ce'aa ture, meeqa faana janajjanaa ture, maal gochaa ture? Maal fiddi jedheeti miti? Kun waan fiddutti agarsiifte. Ishiinis amma taraashii maal fida? Jetteeti isa mana hidhaatti cikittam goote ofiisa kana faana. Haa jettee ilma walirraa qabu waan ta'eef dirqama kabajuu qabdi, dirqama waamuu qabdi, dirqama wajjin haasa'uu qabdi. Ayitaawaqim ደግሞ walitti deebi'uu danda'u. Maaliif sababa daa'ima hafuu danda'a jaalalli durii. Nama jalqabaa kana ilma walirraa qabu fa'i walitti deebi'a namni. Sinii galee anaaf gudii abiddarra buufte. Gudii hojjette. Gudii haddaa waan ajaa'ibaa hojjette Fayyoon. Waan ajaa'iba. እናንተ nagaan isiniif haa ta'u jirtu ani nagaa kooti galata waaqayyo utaallu amaan naqabe immoo kan isin gargaru gudii dhageessani Fayyoonarra jaalallee fi sadurii sabbaa meeti gara manaatti waamtee affeertii gudii isa kana seenati Fayyoo jaalalaa biraa ilaalaa like share godhaa viidiyoo kana ammooni yaadaaf gaafii qabdannaa barreessaa. Dhaqaati yaada kennaa fi affeeruudhaaf daanqoon kitti gootee hojjechaa jirti isiniin jedha. Dhaqaa laala gudii kana. Sijjammar akkana ta'uu qaba. Fayyoon maashaa Allah bakka. Abbaa manaa isa duratti jaalallee ishii isa duratti abbaa mucaa abbaa meetii sana waamu barbaadde gara manatti jiraatu ta'e mana hidhaa galeera waan ta'eef. Akkas gochuudha dhiira quufee siruma. Bakka indi deem waan biraan nama hojjechiisaa miti. Amma daffarte akkanatti manatti waamtee keessummeessu maalirraa kaate isatu kabajuu dide. Isatu kabajuu dide jechuudha. Kanaaf har'a suruma jetteeti manatti indaanqoo qopheessiteeti waamaa jirti jechuudha. Silaan hin jiru maal fida? Otoo tasgabbaa'ee quufuu baatee dubartii meeqa jala kaachuu baate sir'aatan guddifti ijoollee ishee sir'aatan mana ishee ifachaa jirti. Garuu naanne bunni jedhe ishiinis jammaruudha. Ayitaawaqim yookiin safaana walii galtee jiraachuu dandeessi amma saduraanii faan abbaa meetii faan. Maayin bakka jireenya laman jiru tokko bakka qallaalii hamileen kenninee fanarra. Akkas gochuudha dhiira dideechuudha yeroo kamuyyuu dhiira siraata wallaalee too sin gaariitti jiraattanoo too jiraachaa jirtanoo too kabajaa jirtanoo too manoo isaafii jirtanoo yoo wallaalee akka kana akkuma inni deemee firii ta'uu ishiiti bakka kana nama barsiisu bakka yoo didanii jechuudha maaltu dhufama maaltu dhufe inni waan argennaa godhe kanaafuu maaltu dhufa minim ishiidha kan kabaja ishii eeggatee jira isa kan didee waan ta'eefi waan arge keessa kan gale hisa waan ta'eefi hisa kan rakkisaa ture waan ta'eef hisa kan dura dubbiitti galche waan ta'eefi amtaan dhufu inni kan meeqa geeddare maal dhufa inni kan meeqa dubbisaa jana menen qaba'ee olu utaalee takka kaartaa jalaataa takka mucaa baaraa takka waan ta'e innis yoona meeqa qabaala maalitti beekama kanaafi goota ta'uudha bakka akkasitti. Indaan rafata jetteet qopheessitee kaameeraa ilaaluuf bu'a kunumtillee ijoolleen keenya miidiyaa nuu baraa guddatte waan gaarii kana nuu baraa guddatte akka saami godha kunis kaameeraa nama waraabsisu ilaalama. Saamu'eel fidii wajjin ilaalaaka. Dallanti kun. Goobaziidha garuu dallanti bakka akkuma kooti ishiin kun tinnenanis sossobanis goobe jamiilla dhungatanii amma sammuutti dhungatan malee tofallife akkasuma gaa ta'uu dhunqaba ammas tas hin deebitu dhugaa waqa dallanii bo'aa
Sassobdee amma yoo abboo jedhee hojii hojjechuu deeme gattam godhee boo dhufee yoon sassobe of jajee na kadhadhu dura na sassobe yoon sassobe dhugaa waaqa kadhadhe akka nama jabaatti sassobeen booda hirqifannaa irraa dhiisa. Amalasaa adda baaseen beekan naa dallanee fi nazim jedhee ba'u gargar. Anis akkanuma gaa. Innan dallanan mana kadhatanitti. Amma dhugaa ishii baasa ittan deema. In dallana sabadiin dallananis. Inni akkasii fayyoonii har'aa waan ajaa'iba waan addaa gootee jirti. Fataa gooteet bakka አይታወቅም. Jaalalli jalqabaa kun አይታወቅም hafee jira ta'uu danda'a. Asuma mexxinni walitti jechuu danda'u jiraawota islaamanidha yaagalee. Maa gochuun hin danda'amu. Bo'anii fi dhiisuu malee. Sijjammari dhiira Itoophiyaa maal gootu seetani. Likkii isaatti galchitu. Likkii isaa siraatan jechuun innaan isin hin jedhe yoo isin tuqeedha malee lafa akkaatanii dhiirri kabajamuu qaba siraatan. Kabajamuu qaba. Isin tuqee xarxar jedhee isin rakkisee isin boochisee isin ribatanan karaa jiruun bakka likkii isaatti hima bakka dhugaa jiru jechuudha. Kanaafi kun itti himaa jirti ishiin. Itti himaatti agarsiisaa jirti. Feetu gabaa deemtetti oolaa bittee qaltii. Feetu as beezaa gootisa maleedha. Feetu abbaa manaa ishii isa duriitti bilbiltii. Feetu iniisiftii jira. Feetuun qabsiiftii kun kaartaa mana deebisi jetti. Wanti ishiin hin goone hin jiru. Gochuu qabdi bakka akkasitti goota ta'uudha sirrii. Dhugaa jiru adda baasanii eenyummaa ofitti agarsiisuudha bakka akkasitti. Akka keenya reebamuu miti mana keessatti. Akka keenya waan xinnoo dubbanne kunoo tokko nama reebaa nama cabsaa nama maal godhaa nama miidhaa. Deebi'eet immoo dhiifame akka maal gootu immoo innaa sana garaa dhiifamaati dhiifama gootuufi. Fi hundumaafuu fayyoon waan ajaa'ibaa hojjattee waan ajaa'ibaa waan dinqii jechuudha waan ajaa'ibaatu hojjatte. Kanaaf ani ittaan gammadee isiniin jechuu barbaadanii baay'ee sila na gammachiisefini viidiyoo waraabuu dhufe jechuudha. Bakka hojiin ishii kun sila na gammachiise gochaan sharraa kun waan na gammachiiseef jechuudha. Maaliif bakka onni dida akkasitti itti muudha. Yeroo kamuu dhiira si'a tokkootti himaa lamatti himaa dhugaa jiru himuu qaba. Dhokse taanaan akkas goote kaarra guddiisaatti himtee shirri guddii jechaa jirti. Ayitaawwaqi masiinoo walitti deebi'aan guddiisaa jiran duubatti deebi'a jechuudha. Minim xirixir yaleella. Jarri durumattuu ilmoo jalqabaa waliin qabu waan ta'eef baay'ee fagoo miti walitti dhufeenya qabu. Walii galtee qabu halaala isaa ta'u malee. Egaa maal godhu? Mucaanis abbaa ishii abbaa godhatti waan ta'eef maalitti xagaachuu danda'u sababa mucaatii. Jiraan silayyuu quufee dhiisuu dandeessi. Miskiina namni dhaqeellee mana nyutti ishii gaafatu hin jiru ishiin garaatti jabaatte. Garaatti jabaattee inni miskiina dhiifama sin jedhaan immoo gidduudhaan. Dhiifama dhaanii. Dhiifama gaafataa. Maal godhu jireenyuun biyya lafaati. Hundaafuu itti agarsiisuun ishii garuu viidiyoo har'aa hojjettee waan har'aa kana gootee namicha isa duraa sarpiraas gochuun ishii inni attamacha'e. Bakka እንደዚህ ነው. ምን አባቱ ማል ፊዳ እኒ ማል ፊዳ ማል ፊድ jedhee miti kan akkas gochaa ture maal fida